Warahmatullahi wabarakatuhu. Obboleeyyan kiyyan islaamaa jirra jirtu isin jecha, baga rabbiin subhaanahu wa ta'ala guyyaa jummaa arraan tanaatiin nu geessin jechaatuma, insha Allah. Obboleeyyan kiyya, akkuma laaltanii gartanii, subhaanahu wa ta'ala samii tanaa kan duba dumeessa akkanatti fidegaa, rabbiin akkasumattis rooba jala aansee nu haa fidu, insha Allah, insha Allah. Obboleeyyan kiyya, wanti alaa kulli haal namuutu maaliif jennaan istighfaara irratti jabaachuun dirqama. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala wanni ni jomaale, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghafaaraa. Faqultu astaghfiruun jeenii maal jechuun, rabbii keessan istighfaaraa ramma deebi'aadha, innahu rabbiin kaana ghafaaraa, badii feete daleetu siif araarama waan ta'echa, insha Allah. Gama istighfaaraa goote guyyaa roobaa hanga kana rabbiin subhaanahu wa ta'ala qaasii tana nurraa kaasu jennee rabbi kadhachuudha. Tanaafuu duba gartee, insha Allah, obboleeyyan kiyya, obboleettii jechuun lama, hanga duba gartee roobni rabbi kadhannee roobni rabbi nu qeebalutti, hanga roobni nu roobutti du'aa teenya irraas abdii murannu, istighfaaraa zikriis godhuun dirqama waan ta'echa, bakka jirtanitti hundatti godha hin taana. Laal, tiktookitti ol baatee zikrii godhaatuma ol bahi, yuutuubitti ol baatoo zikrii godhaatuma, yaa rabbi roobni nu, astaghfirullah ichaatuma akkasitti irra oloof malee calumeetti akkuma jalaa olin xaawaa olin tiktookis tanaan sidaamaan leennoo maal binnaan takkittii viidiyoo ol dabarsu ta'eedha, astaghfirullah, yaa rabbi roobaas nu roobigaa jechaatuma akkasitti oloof malee naguma duba gartee akkatti hin oloofin, tanaan sidaamaan. Kanaafuu duba gartee warri feesbuukaas fayyadamtan, warri tiktooka, wala yuutubara, wala kulli hundaa warri fayyadamtan, inshaallah, du'aa'ii duba gartee wanni ilaan gammaa poostii godhuu qabdan maali? Waa'ee gartee duba du'aa'iidha. Yaa rabbi rooba nu roobi, huma roobaa tana jechuu. Obboleeyyan, rooba kana kadhadhaa, yaa rabbi nu roobi. Namni ulaala akkamatti rabbi kadhateetuma, yaa rabbi nu roobi, yaa rabbi nu roobi, allahumma aqisna, allahumma aqisna, harka kana gaddeebisee laal, allahumma aqisna, allahumma aqisna jaa rabbi kadhadhaa. Rabbiin hirkattan irraa isiniif nu rooba, inshallah. Tanaafuu duba gartee warri tiktok irra jirtan hundinuu, inshallah, hanganii fi roobni nu roobutti tiktok irratti wanni isin gallakkisuu qabdan du'aamaa fi duba gartee waa'ee roobaa kanarratti haasa'uudha. Roobni kun yoo fi dhawame hongeen namatti bu'aa. Roobni kun akka Itoophiyaa qofa osoo hin taane akka addunyaatti jechuun kan yaachaa jiru waan ta'echa, zamana duba gartee roobni gaa dhawame qaatii dhufa. Qaatii san booda ni beektan gaa wanni dhufu maaliif jennaan, haadha abbaan keetuu siin fadhu gisee qaatiin buute ila hanga gartee warri ilmaan isaanii dheessuu waan ta'an dhabe jechuudha. Miskiina ganda keessa jiru hundaa wal buusanii gargaaruudhaan, shabaabninis gartee duba tiktok kanarrattis warroottan tiktok fayyadamtan, nuti gartee wanti keenya kun xiqqaa beektaa, amma lafaa ol ka'u jira waan ta'echa, warri nu dura lafaa ol kaatan, warri gartee akkam Sheek Mansuur illee haa ta'u, bakka Sheek Mansuur ta'us, bakka dardara Sheek Mansuur ta'a. San booda kaanis warri gartee beekaman asirratti gaafmattuun warri gartee rakkataa islaamaa gargaaran, rakkataa fedha Oromoo hundaa saba jenne akkasii gargaaran hundinuu, inshaallah, wal taatii duba akkasitti waan kana rakkataa tana gargaaraatti, akkasitti rabbiin inshaallah roobaa sun roobaa. Akkuma deegana tana Mansuur jeetti namuu hawwachuu qabdanis fidaa jee, kaanis gartee wanta jaa waan sirrii jee waan ta'echa, haa qabdanis kannaa kan qabdanis kottaa fodhaadha, haala kanaa bireeda waan ta'echa. Kanaafuu gaa dhaamsa kiyya gabaabaa kanumaan dhaamaa. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkan daganne, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghafaraa yursilis samaa alaikum midraara wa yumdidukum bi amwaalin wa baniin wa yaj'al lakum jannaatin wa yaj'al lakum anhaaraa.